Asumatti jabaadhaa wal jajjabeessaan isiniin jedha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله أستاذك جزاكم الله خيرا أحسن الجزاء إليكم. ربي الله جلته فاتح جلتونا علمي كيف نتي نما فيدا مولى ربي إنه أساس وانس إنه برسيستن كان إسنف لي إخلاص ربي كيف نفقاو. والله ربي ميدان حسناتك كيف ربي إسني فقاو. إذا كيف جنة الفردوس ربي إسني هاقول الدنيا تجري نجاري آخرات جنة الفردوس ربي سن هقول ما تكي سمر وجني ربي نسن هامل كي سمر كي سن كس ربي بركان فقاو سنين. أنا أستاذ تندرسي قبل نجار جلاتي. والله بعد درسي كي سنو دورسا. أمير المؤمنين بقرا قاعد نفتي. أستاذ عثمان يكتب نوع فيري جاي في كتب درسي كمان. يا سلام. السلام عليكم يا ورحمة الله سلام. وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكم نجا جرتو؟ جرتوا يا شيخ ما لكم ما تدن زمان. شيخ إرجعتاني غافيرة. نفيك مدتي. ما قابل رأوا في الله بدأت تاني. أمير المؤمنين مرة يتنو ركضوا عن تنكانه أبو أمارين ناسين. أنت على أنه أمير المؤمنين أنت. إيه والله يا ما كاكو فهمتي ربي نمتي سيادة دعاء قوتي بوتشان اللي قاتي. ربي سيادة. ها دعاء قوتي. دعاء. دعاء قوتي قاتي قوتي. بوتشان جرو. دعوة في دعاء. غير جاي ميرا دعوة نام أستاذ دعوة اسماعيل كاني. يوجد أجراتنا الباقي نتوكل. سادني أستاذ أبو نعمان بركاراتني كاني بر. أبو نمان جنة. آه إسماعيل. إسماعيل. موفرين. يانا برو يانا شرتيني. على درسي كتير هوري دجرة ده. متولد أشرنا متولد saati kana achirratti eenyattaa sila ganama illee ta'an Dhuguma yeroo wallaalte bar yeroo jirtaan. ganama ala kee qotiin hin jirre achitti eenye amma immoo sa'aatii kana achirratti ta'an jabaa ta'a. Du'aa godhe mi'a sirraa hin du'aa kadhadhaan illee. Masha Allah Ustaz Abu Sainan Faniz. Kadhadhume Ya salam ana balle su marega akan kalau jiran. Ustaz ma ta sin kabate sin ya kab. أيه ما شاء الله جزاكم الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. يا رب يا الله علمي برا تماركنا يا رب نفيدي. يا رب نما علمي كانت تفيد ميمو علمي كان نما الرافضتي يا رب يا الله قبتي نما اللي إراد علي علمان الدلال فلي دالسو ربنا هتاسسو والله علمي كان ربين قمت نوفاق أبو ربين اللي دقنا ربين الراها بسو والله الحمد لله رب العالمين علمي هم ما كن علمي أبو والله دمو من ياتشو أمالي
maal jalana ilmeeni eegasii cinqamanii ta'aa banii eessaa fi eessa deemanii dhaqanii barachuudha. Inni kun amma bakka tifeetetti si wajjiniin inni kaan wayyaa keessa ciisee qara inni kaan bakkee deemee inni kaan maadaamiidhumaa wajjiniin alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi nama qananii kanatti illee fayyadamu rabbiin nu haa taasisu. Nama qananii kana wallaalee bora irraa gaafatamu rabbiin nun taasisine. Wallahi nama har'a irraa fayyadamee borimmoo ittiin nama fayyadu rabbiin nu haa taasisu. Waan nuti qaraanu kana waan nuti jechaan jennu hojiidhaan hojjennu rabbiin ikhlaasa keessa nuuf haa kaa'u. Wallahi na argaaf na dhagahaa rabbiin nurraa haa qabu. Umrii keenya keessa rabbiin barakaa nuu kaa'ee nama diinii kanaaf tumsa guddoo ta'u rabbiin nu haa taasisu. Wallahi fuuldura keenya dudduuba keenyatti ifaa cimaa ifaa guddaa rabbiin nu haa godhu. Wallahi nama mataa ofii qofaaf miti nama hawaasaaf illee ifu rabbiin nu haa taasisu. Nama bu'aa guddaa diinii kanaaf buusee bor guyyaa qiyaamaa ittiin jedhaa galfamu rabbiin nu haa taasisu. Aara galfii biyya lamaanii rabbiin walitti nu haa qabu. Sababa wallahi nuti diinii kana qabannee diinii kana irratti yeroo hunda irratti cinqamnu rabbiin boo waan xiqqaa ta'e mara rabbiin nurraa haa qabu. Khayrii mara rabbiin walitti nu haa qabu. Wallahi duniyaa barbaacha biyyaa baanillee rabbiin boo duniyaa halaala taate duniyaa aara galfii ka duniyaaf akhiraa ittiin milkaa'nu rabbiin nu haa kennu. Wallahi duniyaa biyya duniyaa kana qofarratti argatanii ittiin bashannanii bori ittiin qixaaxaman miti. Duniyaa boo ittiin argattee boo jannataan ittiin bitattu rabbiin duniyaa akkasii rabbii walitti qabee nuuf kenna duniyaa halaala taate. Wallahi nama nu tuffatu boo nama gannu qabu deemu rabbiin nurraa haa qabu. Wallahi kan nu nyaachuudhaan nutti adeemu rabbiin nurraa haa qabu. Haqa keenya kan nuti dafqinee hojjenne immoo wallahi namni nyaachuu rabbiin nurraa haa qabu. Nullee haqa namaa namni danfee jedhe nyaachuu rabbiin irraa nu haa tiksu. Wallahi haquma keenya nyaatee haqaan dalagatee haqa ofii nyaatee irraallee waan dalagate irraallee saddaqatee irraa zakaa baasee masjidaan ijaarsee sadaqatal jaariyaa jedhamu sanallee nama irraa kennatee wallahi bor ittiin nama miindeffamullee rabbiin haa taasisu. Waan kennanu keessallee rabbiin ikhlaasa nuuf haa kaa'u. Nama boo amba abalu hammana kenneedha ana hammana kenne jedhanii of agarsiisuudha nama kennullee rabbiin nun taasisine. Wallahi waan jabaatu mara rabbiin nu haa laaffisu. Umrii keenya keessa rabbiin nu haa barakaa nuuf haa kaa'u. Kan dalagaan itti jabaatu wallahi dalagaa keessa rabbiin isiniif haa laaffisu. Wallahi kan maadaamiin isin tuffattee kan arabni isin tuffatee akkan taane cinqii adda addaa keessa isin kaa'aa jirtu. Rabbiin ibboo afaan isii sababuma isin diinii rabbii jaallattanii isin qaraati kana qara'aattanu rabbiin isinirraa haa laaffisu. Wallahi boo yeroo isin ilmii kana barattanu yeroo isin qaraatanu yeroo isin quraana qaraatan kitaaba qaraatan wallahi rabbiin boo afaan isii isinirraa qabu kan ergisiisti jabaattu ifteema isin argitee kana booda isin sodaattee boo kaseeraan isin kabajjee isin nagaadha waliin jiraattanii hamma jiraachuun bareedu yaanii yeroo gabaabaa keessa achi dalagattanii waan duniyaa barakaa qabdu walitti qabdanii bootaa garee birrii keessanillee walitti qabattanii nama galee boo jireenya gaarii jiraatu rabbiin haa taasisu. Wallahi kan bultii qabdanu rabbiin bultii keessan keessa barakaa rabbiin isiniif haa kaa'u. Bultii keessan kadalaa lama addaan hin cinne boo gajjabaatu ka ilmaan gaggaarii walirraa argattan rabbii isin haa taasisu. Ka bultii hin qabne immoo wallahi bultii cimaa bultii jabaa boo bultii diin irratti gadi ci'aarame boo wallahi kan yeroo kamiyyuu jaalala qabu rabbiin bultii akkasii rabbiin isinitti haa ijaaru. Fuuldura keessan dudduuba keessan wallahi rabbiin ifaa diiniitiin isiniin haa ibsu. Rabbiin ibboo gadda adda addaa rabbiin isinirraa haa qabu. Balaa hin taane rabbiin isinitti hin fidine. Yeroo kamiyyuu nama gammachuudhaan jiraatu rabbiin isin haa taasisu. Haadhaaf abbaa keessan wallahi kan jiran rabbiin umurii jaraa isinii haa dheeressu. Waan jarri qabanu keessallee barakaa rabbiin haa kaa'u ka jarri hin qabne rabbiin kennee fi hiyyummaa jarri keessa jiran rabbiin ofirraa dhabu rabbiin carraa jaraa haa godhu. Wallahi nama jiru haatnii fi abbaan ofii rakkachuun illee namatti jabaataa namatti ulfaata. Rabbiin rakkina haadhaaf abbaa keessanii isin agarsiisini. Jiruu qananii rabbiin isiniif haa jiraachisu. Walumaan illee nama jiruu qananii jiraatu rabbiin isin haa taasisu. Wallahi kan haadhaaf abbaa hin qabne immoo rabbiin caffee jannataa keessatti rabbii walitti isin haa qabu. Isinillee ka ilmaan isaanii duniyaa kanarratti haftanii jirtan nama irraa saddaqatee sadaqatal jaariyaa jedhamu sana rabbiin nama irraa ta'u ilma gaarii intala gaarii nama irraa ta'u sana rabbiin isinin haa taasisu. Wallahi isinillee nama karaan taane irra deemee waan hin taane irra deemee maqaa isaaniillee balleessee jedhu rabbiin isin hin taasisini.
wallahi rabbiin jedaa haadha abbaa keenyaallee rabbiin waan guddoodhaan nuuf haa kaffalu umrii keessan keessa barakaa rabbiin isin haa kaa'u ifaa diiniif duniyaa rabbiin isiniin haa ibsu wallahi tokkoon keessanillee nama boo ilmii akka kanatti barattanii kaasanii bootaan taane dhaabbachuu miti nama ilmii kanaan fayyadamee boo wallahi waan guddaa argatee bu'aa guddaa argatee bakka guddaa gahu rabbiin isin haa taasisu wallahi waan hundaan rabbiin waan dhageessaniin waan hojjettanii rabbiin isin haa fayyadu اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم. بارك الله فيك جزاك الله خيرا. شباب دي ربي سراحة جالته شباب دي ربي سيابو دبو ربي سيعمل كيس ودوائنو كانت مليكان هنيان كان نوني ولا كسين حاجتو وامر بعد ربي ولتقبي سيف حاكين واجب بيت ربي سلامة سيهاباس umri siyaadhe ressu riskii babaluu rabbi sitti haa kennu waan dhabde nama argatu rabbi si haa taasisu ilmii kanallee nama baratee galma qabu rabbi si haa taasisu nama waan baratillee itti dalagee jedhu rabbi si haa godhu umrii si haa dheeressu zawjatan saaliyaa rabbi si haa fuusisu silas hin qabdu anti fakkaata shabaaba malee akkas rabbiin si haa fuusisu waan aqlii qabdu waan ilmii qabdu rabbi sitti haa qabu siin jenna dhugaadhumaan qabdu bar si beeka waan ta'eef qabdu rabbi sitti haa qabu boo kan imaana qabdu kan ilmii rabbii qabdu kan rabbii si sodaattu kan illee atillee kabajjanii waliin jiraattan wal kabajjanii jiraattan rabbii kan akkasii sitti haa qabu siin jenna gaa baarakallahu fiik akkasi namni bira ol baa ustaazotiin jala kana jettan warra gubbaatti ol baa waan rabbi sinii kennamee nuu himaa waan rabbi sinii harka kaa'e nuu kennaa ol baate ol baa akkana laa ustaaza Ahmad Bagana gaa dhuftani gaa naa dhufu jenne maakii irra na jettinaa akkasumaan banaddaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما لبو ما سويت شو عملي waalaikum شو salaam عملي أجرب باكل شاقينا بسم الله الرحمن الرحيم يتنول باتني كرسي كبدن نما قبون أرجينو نما البون أرجينو رراني كنا فنون يوكنا كده تفني ربسني رب رامة سيني أقول shabakum tinde lagaa نما nanti ولد mata مرتي shabakum ada erbut dapat